Ayyee sallallahu alaihi wasallam. Walluqxati ayyee walluqxatu ol qabna mubtadaadha. Walluqxati jaani walluqxatu akkas godhan. Walluqxatu luqxaan على أربعة أضرب. Bakka afuri qoodamti je habara kaa'inatun ala arba'ati adrubin anwaa'in adrubii fi anwaa'in tokkuma bara adrubii fi baabaa fi anwaa'aa fi aqsaamaa fi maali zammaas بمعنى واحد akkas jedhani adrub anwaa' aqsaam ashiyaa'a sammaas ma'anaan isaanii tokkuma waluma galan akkas jedha qaxiroo ayyeem. أحدها Takkaan isiidha. ما يبقى على الدوام. Wanni lafaa argamu kun bakka afurii qoodamu kunoo waan lafaa argan adda cicciruu deemaa bara ahaduhaa takkaan isiidha maa yabqaa waan hafu على الدوام. Zalaalam karaa gurtaa inuman baddu kadhahabin wa fiddatin akka meetaaziqayaati waani addunyaan jirtu meetaaziqayni ni shaarama ziqee lafaa gartu fiddaa lafaa gartu maa daamati duniyaa inuman jijjiirra ayye maalleyni keenya kunoo mootii irra gara miifatu ayye ayye. فهذا حكمه. فهذا amata iyyaafachuun kun hukmuhu hukmii waan hafuuti abad hukmii waan abad hafuuti ka amata iyyaafadhu siin jennee dabarsine san hukmii waan amata hafuuti irraa beeka. والثاني. والثاني lammeeysaan. ما لا يبقى. ما لا يبقى waan hin hafne. كالطعام. على الدوام أبدت وان نفن ميسن أكم ما لا يبقى على الدوام وان أبدت نفن سينترو كالطعام. كالطعام. أكلمتات نياتا لفاقت شورو أيه. الرطب. نياتا لفاني أركن أيه ماشي كالطعام الرطب أكنما نياتا جيدا لفاركت نياتا جيدا. فهو مكير. فهو نمچ لفا أركه مغير filachiifamaadha beeyna aqlii jidduu nyaatee وعظمه. Hoggaa abbaan dhufe kafaluutii fi takkuma tuni أو بيعه. Takkaa gurguree وحفظ ثمنه. Maallaqa isaa tiisuudhaafi waa lameen kana maraxata jedhe nyaattee hoggaa abbaan dhufe waan san kafaluufi takka takkaa nyaata san gurgurtee maallaqa nyaata sanii abbaaf tiisu hoo nyaata kee kun okkattiin gurguree ayye jedh. والثالث. والثالث sadaffaan. ما يبقى. Waan hafu lafaa gartu. بعلاج. Maaliini hafa bi'ilaaji wallaansoodhaan wallaansooni beeytanii wallaansoodhaani hafa ilaaja goota lilme jirte jechuudha waan lafaa argite tana dawaatti goota ilaaja timira faa amma gizee lafaa garte amma timirri xaasaa keessa dhufu kun ilaaja godhamee dhufaami wallaanamee dhufaa bar wallaanameeti Afrikaa seenee waan itti godhanii jiraami isaanis akka uumaan taane jechuudha ayyee. كالرطب. Akka ashiitaa timiraa faadha ashiitaa timiraa lafaa garte wallaansoo qaba kun ni wallaannatta jechuudha. فيفعل المصلحة. فيفعل فيه namtichi lafa arke ruxaba kana keessa ni dalaga almaslahata waan abbaaf irra qoytu akka abbaaf irra qooqaa. من بيعه. Maslahaan san maalirraa kataate min bee'ihi ruxaba san gurguree wayibsi samanii irraa kataate takka أو تكفيفه. Takkaa goggoysee wahibzihi وحفظه. Isuma kana tiisu lameen irraa abbaa kamtu irra wayyaafi abbaa amma ruxaba kana yoo gurgureefi irra wayyaafi moo. Yeroo tana xinifii yoo rakishate boodani qaalawaa yoo beekte daftee duraan gurgurtu haa goggooysiteeti ol keeysi. Booda timirri hin jiruu ni beeytaami yeroo oomishaa lafaa galteemi. Egaa kanumaani maslahaa akka abbaaf irra qooqaa. Hin galuu? Hayyee. والرابع والرابع afreeysaan ما يحتاج إلى نفقة. Maa waan wanni ati lafa argite kun haajamu ilaa nafaqatin qallabat numaa qoonqo barbaaddiyu wanni ati lafa agarte tun na nafaqi jettiyu haya. كالحيوان. Mee wanni qallabatti haajamu san maal faadha jennaan akka beeyladaati. Beeylada lafa agarte kun gaala, loon, re'ee. وهو ضربان. Kana bakka lama qoodame jedhe. Kanaas bakka lama fudhate. حيوان لا Tokko يمتنع hayawaana laa yamtani'u binafsihi, karoorroo dhoorkatuu hin dandeenye lubbuu isaatiin. Hayawaana roorroo ofirraa dhoorkuu hin dandeenye. Amma re'een faan wanni akka hoolaa roorroo ofirraa dhoorkuu dandeessi. Jeedoo takkaattu lafaan dha'ee nyaataami. Haya. فهو مخير. فهو namtichi lafa arke maraxachiifamaadha بين أكله jidduu waan kana nyaatee وغرم نقلت. ثمنه. وغرم ثمنه kafaluudhaa samana isii. Re'een inni lafa arke tan 3000ni 3000 gimmidii gooteetuma qalattee maallaqa namtichaa kannu hoggaa abbaan dhufe takka jidduu kanaatii fi أو تركه. أو تركه takka nyaachuu dhiisee والتطوع galatoomuudha بالإنفاق عليه. Isa nafaquun isa qallabuudhaan hin nyaattu akkanumatti tola irratti oolta okaya dura keessa waan isiin feetu hunda dhiyeessitaaf. أو بيعه. Takkaa gurguree وحفظ ثمنه. Maallaqa isii tiisuufi waa sadi godhe. Sadeen kanarraa maal jedhu sadi godhe akkas. Takka akkanuman nafa hidhee fiitee hoggaa abbaan dhufe kan ni taatu takka ofirraa gurgurtee hin qalattu nafaqaas hin dandeessu qalachuudhaas hin barbaanne akka sadi godhe jechuudha. وحيوان Tokko hayawaana يمتنع بنفسه. Lubbuu isaatiin roorroo ofirraa dhorku gaalafa. Gaalli bar edadumatti hirkateeti ilaal leencaas akkanuma ofirraa ittisaa budhaan. Ayyee. فإن وجده Tafsiilaa keessa jira. Hayawaana roorroo ofirraa dhorku kana shaksii yoo ka arku taate في الصحراء dirree keessa yoo ka arku taate تركه. Ni lakkisa jedhe. وإن وجده Ammoo yoo arke kunoo tafsiilii lamadaa kana في الحضر ganda takka magaalaa keessa yoo arke فهو مخير maraxannaa qaba namtichi arge بين أشياء بين الثلاثة. الأشياء الثلاثة jidduu waa sadeen فيه hayawaana roorroo ofirraan dhoorkine keessa dabarsine. Waa sadi dabarsine hayawaana roorroo ofirraan dhoorkine keessatti takkaa qalatee nyaata takka akkanumatti ofayee gizee abbaan dhufe abbaa kan takka ammoo gurguree maallaqa kannaaf jenneemi. Yoo magaalaa keessatti arke akkan yoo barraa keessatti arke immoo akkasi dhiisee deema. Daqiiqa 2. Hayawaana roorroo ofirraa dhorkuun fuutu gaafa waan inni keessa gartee jechuudha. فإن وجده تفصيل برب ردا. Yee amata torbaana duraa ulaalee masgiida irra deemteetuma torbaana duraa ulaa masgiida irra deemteetuma gisee uummanni masgiida irraa gayyaa uqa torbaana duraa keessa guyyaa 2 takkaa guyyaa 3 bakka magaalaa faa dheeyte torbaana kaan keessatti guyyaa 1 deemte wilii baatii irraa guyyaa 1 akkasumatti xiqqeessaatuma deemta aaduma biyya saniitti hangam takkatti jee hundaan hanga gaafii lamadaa ta'ati gaafattu gaafuma dhiyootii hanga beekamtu takkatti. Fakkeenyaaf amata 5 dura waan takka iyyaafattee arra yoo ol kaa'eetiin iyyaafadha jette waan haaree siyaamii namni hanga gaafiin teessa duraatii fi ta lamadaa ati dhuftee ulaa masgiida irraa lallabdu abootanuma duraa san karraruu jira deddeebisuu jira hanga. Sirraa beekan takkatti gandi. Yaa'u namtichi kun abbaatti hin garre gandi gisee masgiidaa kan yaa'u. Ayya.